Namni sagalee tana dhagahe maal akka dubbachuuf deemnu ni tilmaama. Bara roorroon saba Oromoo ukkaamsite sanatti artistoonni lubbuu isaanii qabsiisanii, lubbuu isaanitti murteessanii sagalee sabaa tahan muraasa. Isaan keessaa Oromiyaa dhiisee gabrummaa keessatti haala biraan deemuun deem bilisoomsuu murti, bilisoomsuu murti. Jechuun kan gurraa fi onnee uummata Oromoo seenee ture Artisti Abdishuu Ammaati. Artisti Abdishuu Ammaa artistii sabboona fi qabsaa'aadha. Artisti Abdishuu Ammaa erga aartirraa fagaatee waggaa 15 ol tahullee, dhukkubsatee hojii dhaabee erga manatti galee ammootu waggaa 7 guutuu dubbata. Gargaarsa keessan hin barbaada. Na dhukkubaasi yoo hedduu taa'utti hin jira. Dalagutti hin jiru. Nama torbaaf hin deemu. Dalagaas dalagutti hin jiru. Artistoota barri dijitaalawaan kun ol kaase kanneen hin maletti, warri fakkeenya artistoota har'aatiif tahan, artistoonni jajjaboon hedduun rakkoo keessatti kufanii argamu. Hedduu isaaniitiif ammoo gaafa isaan du'an maarshaal baandiin dibbee tumee fi awwaala. Nutis gaafas hiqqifannee boonnee viidiyoolee isaanii seenadhaaf ol yaafna. Boonaaf sabboontu gameessaa fi goota doktoroota keenya dhiisee biraan deemu seenaan na gaafatti. Kun ammoo du'aa nama hin galchu, du'as nama hin oolchu. Kanaafuu har'uma gargaaruun osoo lubbuun jirru wal utubuun dirqama. Artisti Abdishuu Ammaan sirboonni isaa sabboonummaa fi aadaa irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u, hawwiin isaa ammootu walabummaadha. Sabni walabaa addunyaa kanarraa aduun ittiin deemtu sadoof kananirraa hubadhaa saba koo, xiqqaa guddaan martuu ulfinaaf kabajaa walabummaan qabdu. Haa kennu yeroo nam, haa kennu yeroo nam. Har'a artistii jabaa kanatu rakkoon fuula namaa dhaabdee qalbii fi hamilee cabee uummata bal'aadhaan na bira dhaabbadhaa jechaa jira. Gargaarsa keessan hin barbaada. Na dhukkubaasi. Artisti Abdishuu Ammaan konkolaataa moodeelii naaf bitaa hin jenne. Ani dararamaadha. Rakkoo keessa jira. Na bira dhaabbadhaa nuun jechuun uummata bal'aa jalaa harka qabate. Uummanni bal'aan Oromoo fi waldaan artistoota Oromoo haala itti gargaaramuu qabu mijeessitanii akka bakka inni kufee kaastan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Artistoonni keenna qaanqee qabsooti. An Leellisaa Oromiyaati. Sagantaa kaje'ee naatiin dhannatiin yaa walabummaa lubbuu tooqennee biitamuu mannaa dhumnee dhabamnaa yaa walte emogoleeto teetu waa jalala miti, iteetu waa jalala miti, hiriirru falmaa fudhanne dirqama rooba caama aduu alagaaf wardiyaa ta'uun nuun fayyadu.